Tuni egaa yaadni biyya kanaa kunoo kana fakkaata. Jaraaf jireenya, nuyiif immoo jabeenya. Kunoo akkana fakkaatti akkasinitti kaasuuf. Irraa qabee hangumaan dararamaa deemu, hangumaan rakkachaa deemuun jaalaltuu mata xiyyaarratti dabalamaa deemu. Ayyee. Wallaahi hin jiru. Ayyee. Hangumaan lakka'ee, hangumaan bippee darbu, hangumaan aduun karaa nama hojjetu karaa bahaa jiru galma. Ayidarsiyoo. اتقوا الله والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وان الله لمع المحسنين. Hundeen qabdu kaa rabbii fide. Akkas. Nama beela nyaachisuun, Akkas. nama dheebotu baasuun, uummata keenya uummata akkuma Biyya uummataa birmachuu. lakkaa'amu bira dhaabbachuun uummata mataatu qabsoodha. Qabsoon immoo amma qabsooftetti sitti mi'aa deema, keessa galaa deema. Akkas. Agartu subhaanallah kan na dhibu. Qaamatti yoo. Wallaahi obboleewwan keenya jedhanii jaalalli uummata keenya isin qabnu darannuu dabalaa deema. Wanti nu barbaannu jaalala rabbi argachuudha. Akki jaalala uummata keenyaaf qabnu immoo kun nu mirkaneessuudha. Dukkiin kunillee osoo waan daldalaaf deemtu taate, dhimma biraatiif osoo deemtu taate, ni ifatte ni yaarta. Amma garuu gammachuudhaan keessa deemuutti jirra. Eeyyee. Wallaahi uummanni Waan nurraa gammadu waan jiraaf. nurraa gammadu jiraaf. Sufiyaanotoo. Wallaahi uummanni kun haqa nurraa qaba. Haqa isaa geessuu deemna tokkoffaa. Lammaffaa amaanaa nurraa qaba, amaanaa isaa galchuu deemna. Amaanaan rabbiis jira. Obboleeyyan keenya haqa nurraa qabu. Haqa isaanii galchuu qofaa osoo hin ta'in haqa isaan jaalannus haqa isaan nu jaalatanis walitti ibsuu deemna. Baay'isee baay'isee lama sadii osoo deemne yaadni amma booda wallaahi gammachuu qabu. Lama sadii osoo deemne. Maashaallah. Jazakallahu khairan. Egaa kunoo adaduma gad fagaattu nutti dabalti malee waa takka nurraan hirriftu. Itti deemna kana hanga fedhellee fagaattu. Hanga fedhellee rakkina qabaattu, dheebuullee qabaattu. Hanga fedhe waan feetellee taatu. Uummanni kun uummata kun qabsaa'eeti biyya kana kan inni baase. Nuti garuu irra deemuun dadhabbii nutti hin ta'u jechuudha. Galatoomaa, ulfaadhaa gaa daawwattoota keenya, isinis nu ilaaluudhaan hirmaadhaa jechuudhaa fi galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.